boqonnaa 14 lakkoofsa 1 kaase. Waaqayyo yommus Museedhaan garagaggalanii Biyaaroota dura Migdoolii fi Galaana Diimaa gidduu Ba'aal Zefoon fuula duraan akka buufataniif Israa'elootatti hime. Isin hundumti keessan fuullee isaatiin gara galaanichaa hin buufatu. Mootiin Gibxii yoona lafti onaan naanna'ee karaa itti cufe. Israa'eloonni biyya keessa naanna'anii jooraa jiru jedheen yaada. Ani immoo mootichi gara isaanan jabeessa. Innis faana dha'ee isinin hordofa. Ani mootichaa fi loltuu isaa hundumaa irratti ulfina nan argadha. Warri Gibxiis ana Waaqayyo kan ta'e kanaan beekuuf jiru jedhe. Warri Israa'elis akkuma isaanitti himame hin godhan. Sina eebbisu achi kaastee shanirraa kaastee mana dubbisu taa'ii si eebbisu. Isa gadi si qabee harkaa Waaqayyo si baasa. Isa gadi na qabee harkaa Waaqayyo na baasa jedha. Wanti dubbattan aaboon sinitti ta'a. Mee dubbadhaa sagalee baasa. Isa na qabee harkaa Waaqayyo na baasa jedha. Inni gadi na qabe jedha. Har'a jedha. Na gadhiisuun isaa dirqama jedha. Sisaayii faana ergaa walii galleen jiru Waaqayyo harkaa si baasa jechaa ture deddeebi'ee sisaayii ergaadha har'a nama tokkoof. Nama akkamiif hojjettan namni rakkatee dhufe namni dhiphatee dhufe Waaqayyo waan si rakkise harkaa si baasa. Har'a Waaqayyo biyya kanatti saba kanatti dubbadhu jedheera. Waan gadi si qabe harkaa si baasa jechaa jira Waaqayyo. Iddoon amma sagalee Waaqayyo dubbise namni Waaqayyo waa'ee Israa'eli. Israa'el jechuun warra Waaqayyo fo'ate jechuudha. Sirriitti na dhagaa callee. Israa'el jechuun warra Waaqayyo adda baafate jechuudha. Israa'el jechuun warra bittaa Waaqayyoof qofa tole jedhan jechuudha. Israa'elonni amala tokko qabu. Maa inni amalli isaanii yoo jettan Waaqayyo bitamu malee waan biraa bitamuu hin jaallatan. Yeroo baay'ee wanti baay'ee isaan bituu gaafa barbaadu hi'i jechuu saba danda'udha Israa'el. Waaqayyoon garuu tole jedhuu fi yeroo garaagaraa aaraafaman rakkinni qormaanni itti baay'atu malee saba gara Waaqayyootti daddafee deebi'udha Israa'el jechuun. Israa'eloota kana Waaqayyo samiirraa hin yaadate. Seera ba'uu 3:7 irratti Waaqayyo teessoo isaarra gadi bu'e. Maaliif? Rakkina isaanii ilaaleetu, dhiphina isaanii ilaaleetu, akka isaan jeeqaman argeetu Waaqayyo teessoo irra gadi bu'e. Waaqayyo kan inni gadi bu'e maaliifi? Waan isaan boochisetu jira. Waan isaan rakkisetu jira. Waan isaan abdii kutachiisee jira. Waan isaan akka ol jedhan hin deemne godhe jira. Innis maa inni mootii hamaa, mootii Fari'oon jedhamutu bittaa guddaa jala isaan galche. Jarri otoo hin jaallanne humnaan bitamani. Maaliifi? Humna waan isaan irra caaleef isaan bite. Har'a garuu Waaqayyo harkaan si baasa jechaa jira. Maaloo harka ol kaasaa Waaqayyo harkaan na baasa jedha. Ittuma dabala Waaqayyo harkaan na baasa jedha. Ela torbee warra jirtanii namoota lama jawwee biyya kana keessatti mo'e mee warri dhageessan mee warri torbee jirtaniin jedhe harka ol kaasaa sirriitti harka keessan gooftaan walitti buusaa. Jawwee waggaa dheeraa nama bitee biyya kana keessatti bulchaa ture Waaqayyo dhahe. Har'as waan hafe Waaqayyo badduu baasa. Mee waan hafe Waaqayyo badduu baasa jedha. Of gargaara saba Waaqayyo dubbadha waan hafe Waaqayyo badduu baasa jedha. Waaqayyo akkas jedhe gaddoo kanatti ka'aa jedheetu gara fuulduraatti deemtu isa simbite kana harkaan simbaasa jedhee Waaqayyo. Maalan godha? Harkaan simbaasa sinan gadhiisisa. Harka baatu miilane. Ibeen ati baattee teessee hin gaarraa kaase. Oromsa ati baattee teessee hin gaarraa kaase. Dhiphinni mana kee marsee hin gaarraa kaase. Ormaanni si marsee jiru hin gaarraa kaase. Waaqayyo sirra
sirraan kaasa jechaa jira. Maaloo hingaa jedha iyyati. Amantiin dubbadhaa hingaa jedha. Itti dabalaa hingaa jedha. Yeroo tokko mataa si qaba, yeroo tokko dugda si qaba, yeroo tokko miila si qaba, yeroo tokko kalee si qaba, yeroo tokko garaacha si qaba, yeroo tokko tiruu si qaba. Kanaan booda garuu hingaa jechaa jira Hafuurri Waaqaa. Harka ol kaasaa hingaa jedha. Dammaqaa Hafuuratti hingaa jedha ammas. Ittuma dabalaa hingaa jedha. Nama si bukkee qabaa inni si rakkise har'aa kaasee hingaa jedhi. Ganamuma kana jedhani. Waaqayyo harkaa si baaseera jedhani. Namni amanu ameenaa jedhu sagalee. Hin teessu. Mana tokko keessa wanti lama galu har'aa kaasee nan dubbadha. Ameen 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 ameen. Mana Kiristoos Yesuus Kiristoos jiru keessa wanta maan hin taa'u. Wanti si jeeqaa jiru mana kee hin taa'u. Yambaasa qodaa akkasii har'aa kaasee. Maal ol kaasa warra manaa jirtan ol kaasa warri duubas. Har'a Waaqayyo akkas jechaa jira. Wanti lama mana tokko keessa hin taa'u. Har'a Kiristoos mana kee keessatti cimee mul'ata. Inni si lakkise garuu mana keetti gadi ba'a. Maaloo iyyaati nagadhiisa jedha. Hin dhagaamu sagaleen nagadhiisa jedha. Ittuma dabalaa nagadhiisa jedha. Waan baattanii gangalattan har'aa kaasee Waaqayyo sin irraa gargar baasa. Ameen ameen ameen. Waaqayyo sirraa kaasuu waan dadhabeef miti kan mana tureef. Yeroo tokko akkan jettu bakka naannoo turee natti ka'a. Hanoo kan kooti narraan deemu turee natti ka'a kan kooti kanatti jette. Waaqayyo kan keetiidha. Har'a garuu kan kee kan ta'e ilma Waaqayyooti. Kan kee kan ta'e isa samiirraa sii dhufeedhaan jechaadha. Kan koo ilma Waaqayyooti jedha. Harka kaasa dubbadhaa kan koo ilma Waaqayyooti jedha. Waaqayyo abbaa biraa kan sii kenname isa jireenya ta'edha. Duuni siin kennamne. Camni siin kennamne. Miidhamni siin kennamne. Dhibeen kan kee miti ameen. Namoonni tokko akka waan dirqama sinirra kaa'ameetti kan kooti jettanii waan keessan har'a Waaqayyo sinirraa gargar baasa. Ameen ameen ameen. Ameen ameen ameen. Kan kooti kanatti jettuuf chaappaa kamtu irratti chaappeffamee sii kenname. No! Kan kee Waaqayyo abbaan tokkicha bichaa samiirraa sii kenne innis Kiristoos Yesuusidha. Ameen ameen ameen. Ameen ameen ameen. Inni naa kenname Kiristoos Yesuusidha jedha. Inni naa kenname Kiristoos Yesuusidha. Itti dabala inni naa kenname Kiristoos Yesuusidha jedha. Inni naa kenname Kiristoos Yesuusidha. Kaasee jedha. Har'aa kaasee Inni narra jiru jedha. inni narra jiru. Waaqayyo ne eeyyamne jedha. Waaqayyo ne eeyyamne. Jireenya koorraa ka'eera. Jireenya koorraa ka'eera. Dargaggoo wanti humnaan gadi sin qabe sinirraa ka'a. Ameen. Haadholii abboolii wanti humnaan gadi sin qabe sinirraa ka'a. Ameen. Waan Waaqayyo ne eeyyamne jireenya kee biteen jiraatuun jechaadha. Isti ameen. Isti ameen. Isti ameen. Amma har'a nama tokkotti ergaan ani himu waan Waaqayyo ne eeyyamne faana mana tokko hin galtu. Waan Waaqayyo siin kennine faana mana tokko hin galtuun jechaadha. Innis maa inni oonaan jette dhibee Waaqarraa sii kenname tokko hin jiru kan kee miti dhibeen. Hello. Namoonni baay'een rakkinni qormaanni wal'aansoon jireenya keessan irra jiru kan Waaqayyo ne eeyyamne nama baay'ee sammuu dhowwe. Kan Waaqayyo siin kennineen hin gatantartu har'aa kaastee. Wanjoo diina sirraan cabsa humna maqaa Yesuusi. Harka ol kaasaa mee Hafuurri Waaqayyo natti hima. Harka ol kaasaa ol kaasaa. Mana Waaqayyo jirta yaadaan iddoo biraa si ka'a. Mana Waaqayyo jirta jireenyaan iddoo biraa si ka'a. Har'aa kaasee garuu sirraa jigeera. Sirraa jigeera. Harka ol kaastanitti sagalee guddaan kaasaa narraa jigeera jedha. Narraa jigeera. Tokko. Narraa jigeera. Lama. Narraa jigeera. Sadii. Narraa jigeera. Afur. Narraa jigeera. Shan. Narraa jigeera. Isa jaaffaa. Narraa jigeera. Ameen. Mee sochoosa harka keessan. Sochoosa warri duubaas. Har'aa kaasee humna dhiiga Yesuusiin sirraa jigeera. Sirraa jigeeran jechaadha. Humna maqaa Yesuusiin sirraa jigeeran jechaadha.
Sirraa jigeera humna maqaa Yesuusiin. Harka keessan fuulduratti qaba narraa jigeera jedha ammayyuu. Narraa jigeera. Maal ta'eera? Narraa jigeera. Inni si dhiphisu maal ta'eera? Narraa jigeera. Inni si boochisu maal ta'eera? Narraa jigeera. Inni gadi si qabu maal ta'eera? Narraa jigeera. Inni bitaa sitti gale maal ta'eera? Narraa jigeera. Inni mana keetti si yaaddessu maal ta'eera? Narraa jigeera. Itti walii galaa maal ta'eera? Narraa jigeera. Ani maqaa Yesuusiin si mirkaneesseera. Ameen, ameen, ameen. Ameen. Yesuus gooftaa. Ameen. Nama sirbukeetti maa sirraa jigeera jedhaani. Sirraa jigeera. Sirraa jigeera jedhaani. Sirraa jigeera. Tima sirriitti sirraa jigeera jedhaani. Sirraa jigeera. Tima sirriitti sirraa jigeera jedhaani. Sirraa jigeera. Tima himaa sirriitti sirraa jigeera jedhaani. Sirraa jigeera. Sirraa kaasee sin jeequ sirraa garagaleera. Ameen. Ameen sirraa garagaleera. Ameen. Kanaaf Waaqayyo gadi qabamuu saba isaatiin jaallatu. Namoonni yeroo tokko gaafa rakkinni isinitti baay'ate Waaqayyo na dhiiseettani Waaqayyo ijoollee isaa dhiisee hin beeku. Ameen. Ameen, ameen, ameen. Ameen.